بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. ما شاء الله. شيني كينيا. وخا أستاذني كينيا أبو حذيفة أمس بريدا ودامني. لمن كان له قلب، نما قلبي تفرط قبو في برجرو. warra walit dhufe duraan dursee rabbii keenyaaf galanni haa gayu. Haa karaa haraam, karaa badaa jiruu namaatiif hin tolle walit dhufina isaa keessatti karaa cufee karaa halaal bareedaa jiruuf akhiraaf maqaa namaatiif toluun akka dhiiraa fi dhalaan walit dhufan haala mijjeessi. Rabbii keenyaaf galanni haa gayu. Eegasii wanni jabduun namni duniyaa tanatti eega walit dhufe dursa yoggaaniif akkuma reefu ustaazonni keenya jedhan yogguu bultii jaaruu deemtu umriin gahuu osoo hin tahin qabeenyaan masruufanii hin danda'a osoo hin tahin bilchina sammuu amala gaariif of qopheessu dhanama gaafata. Inni lamadaa erga aniin kuniif qopheesse fakkeenyaaf maal jedhan hayyoonni islaamaa namni ati bultii waliin dhaabuudhaa deemtu kun dhiiraas tahu ayyatuha zawjatul faadila obboleeytii bultii gaariidhaaf haadha manaatiin taha jettu laa tadhun jedhan hin yaadin hin herregin namni gama isaa dhuftu kun annahu Umar aw Abu Bakri aw Ibn Taymiyyah aw Al-Albani aw Ibn Baz aw Ali. Namni wajjin bultii dhaabuu deemtu kun Aliyyi miti, Abaa Bakri, Umar jara kanaa miti, ambiyaa miti, ilma namaati. Ilma namaa ka ambiyaalleen tahin ka sahaabaan tahin ka taabiyaalleen tahin ilma namaa ka dilaawu ka aaru ka yeroo takka aaree yeroo takka gammadu yeroo takka miira keessa galu nama akkasiitiin wajjin bultii jaaruu deemta. Kanaaf maaltu si barbaachisa? Of qopheessu. Gurbaanis kan fuudhuu deemu kun Khadiijaa miti. Rasuula sallallahu alaihi wasallam gaara dheeraa goda hiraa isan keessatti baadhattee maraataa maal goda keessaa godha maaltu asin na darere qoonqoo dhufee fedhu haa nyaatu. Kan injiin achitti geessituuf sanii miti. Dursa rabbi sodaan eegeef qopheessite. Namni ati fuudhuu deemu kuni nama aaru, nama yeroo gari jijjiiramu dhaba keessattii fi haala baay'eedha. الزمن يتغير والفكر يتغير. زمننس ni jijjiirama dhabaa fi qabeenyatti fayyadabaa fi fayyadamatti aaraa fi yeroonii fi waltahinaa waan baay'ee takka jijjiira. Fikraan namaa tunis jijjiiramaa deemti. Kanaaf namni gariin gaariidha. Amala isaarraa khalas aaruun deemu. Aaru dafeen araaramu dafeen fayyu baay'ee takka si rakkisa. Gariin ammoo aara dafee buufata waan hin jirreefatti aara. Akkami kanatti aarta jettee abbaa manaa keetirraa kasi ajaa'ibsiisu. Akkamitti waan kanatti aara jettee kanati isa ajaa'ibdu. Isilleen isa ajaa'ibdu. Maaliif amalli ilma namaa kun wal dhabe? Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokkoon keessan haadha manaa intaloo hin cinqin. Yoo haala tokkorraa jibbe haala tokkorraa jaalata. Bakka takkarraa jibbu takkarraa jaalata. Namni dhibbaa dhibbatti guutuu hin jiru, namni dhibbaa dhibbatti irruutis hin jiru. Kana beekee namni bultii jaaruu qaba. Maaliif? Waan tasa isa mudatu taa'u san dafee itti qophaawa waan ta'eef. Kanaaf barra namni kun waan ilmi namaa kun hanqina qabuuf shari'aan dursa wanni haati manaatii fi abbaa manaa gizee wal fuudhan addiin wal khuluq amala gaarii amantii fi amala gaarii haa filatu. Intatti haa kana laallattu, gurbaan haa kana laallattu. Khalas kana wanni bultii tolchu.
Yoo diin qabaate rabbi sodaata. Amala gaarii yoo qabaate waan hin taaneef waan balleessu. Kanaaf insha Allah shari'aan islaamaa amala gaarii filti. Eegasi rajhaanul aqli jaan namni aqliin isaa guutuu ta'u hayyummaa osoo hin tahin maraatuudhaafi bal yuqsadu minha albu'du an alhumqi wa kamal alaqli gowwummarraa fagaataa ta'u aqli isaa madaalee nama gowwaa ta'uu dhabuu khalaas nama gowwaa nama aqliin isaa tasgabbii qabdu nama san laaluu qaba. Wanni bultii amma fakkeenyaaf yookaan kadhata yookaan amma qilleensa irratti ni kaa godhata. Kanarraa dhaamsi tokko lama kan nu lamaan islaamaa lafa kaayadhaan takuuna fatrata alkhuxuubati qasiira. Yeroon ati kadhattee nama san aruuza isaa galfattu turuu dhabuu jedha. Fakkeenyaaf ni kaa godhattee walit galuun keessan turuu dhabuu mashaakila waan hambisurraa jechuudha. maaliif anna xuulaa yuurathul malala wayazidul mashaakil adda turuun nikaa godhatanii kanuma waggaa dheeraa taa'uun alaykum billaahi bakka tana yoo fagaate baatii jaha namni as gubbarra nikaa waliin gootan ka godhatanii jirtan abbummaan feete wallaahi dhaamsa jabaa qalbii kiyyarraa isinina waaniin argee jiru waan ulamaa'iin qofti yana son ta'e waaniin argee jiru jechuudha turuun qabu dafamee akka walit dhufu maaliif hogguu yeroo ta'an hifanna namni kun bilbila wajjaasa wa zamanni zamana kanaati waa hunda wajjaasee wal hifatuu dhufa mushkilaa dhufa baqa khalaas amala walii wal bare namni hanqa amala walii sirri waliin barre wayyaa beeka heddummeessuu dhaba jan qaceelfamatti kennuu ajajatti kennuu waan barbaadu waan akkanaatiin fedha waan akkanaatiin amalaan fedha jaanii tawjihaataa fi wal ajajuu dhabu meeyse akka nama laalu ajajatti baay'isee ajajni baay'atuun qabu jan maaliif jibbansaa dhufa wal facaasuu dhufa ajajni kanumatti nama muruun jibbanna fidaa inni sadaffaadhaa jan أن يكون الخاطب كريما مع خطيبته نما أرجاء نما قاري توقب أكربينو لينفق ذو ساعة من ساعته واباسو قبا وكنو قبا كنوف قبا قلب سا أرجاته قب جهرك سا أرجاته قبا جنما واكنو مالف وولي كنو كن هداء diyaa wajjin jiraatu shari'aan maaliif bakka nikaan godhamu kanatti akka khutubaan aayanni waa'ee sodaa rabbii aayanni sadii akka qaraamu gooti waa'ee sodaa rabbii sodaa rabbii barbaachisa nabiin sallallahu alaihi wasallam waraana tokko yoggaa ergu akka waliigala sodaa rabbii dhaamaa fi hoogganaa irratti sodaa rabbiidha keessattuu warri bultii wajji jaartan warri ganaa jaaruu teessan rabbi sodaa fi qopheessa yoo kanan tahin namni zamana kana ta borsaa keessaa buusaa ta ukaafuudhaati tun xiqqoo waan jejjenne bakka dhalaan tuulaadhaan dandaqam ni darba ta biraa fuudha tanaas takkorraa dhala ni darba isinis akkuma reefu ustaazanii jedhani yeroon aalamni aalam alkashfi dawwalaa jira ka biraa janaajjanattee khalaas akkas tuuf kun hundi hafuudhaaf maal sodaa rabbi namni kun Abaa Bakrii miti namni kun Khadiijaa miti bakka hanqina walii jajjabeessaa bakka fooyya'ina irratti hirkannee wal jabeessinaa jedhanii bultii gaarii waliin jiraachuu bultii gaariin bareedaadha ala wal gadhee gurraa
dhiirootun akkam ijaanii jafa facaasurraa nama tiissiti. Ilmaan gaarii nama jidduu argama. Qoonqoo isaa hin nyaadhan ja'an haadha manaatii jira. Isiinis alallee iddoo kamiin tahaa masruufa uffata kiyya maalin jettu isaa kenna. Jiruu tasgabbii, jiruu diinis guutuu, imaanan qalalawii fi ayinan qalalawii jagamaa hunda gara hunda facaasu. Dhiiroo kun akkami gurbaan kun akkami tun akkami ja'anii jafa facaasurraa tasgabbii namaa kenniti. Kanaaf rabbi sodaan haa jiraattu. Inshaallah wanni jabaan xumurarra juummoo hoggaa walitti dhufan sheeyxaanni gurbaafis ta'alaa bareecha miidhaysa intalaafis gurbaa alaa miidhaysa. Kana gana walii dawwalan bakka waa hunda hojii haasawan ammoo ati bar ni jarjarte jaan ni jarjarte abaluu fuutee ni jarjarte bar taabaluu sanfaa haasawuu isiin agarre bakka beekumsa isiin agarre haasuma isiin haasoytu inni kunis kaan haasuma isaan garre abulufa ustaaz abulufa maarree faasila eerumde ni jarjarte bar ni jarjarte kana qalbii keessa kaaya bakka khalaas ganaa wani xiqqoon takka taaraa dhufnaan akka bare inni kun ka xumuraa kan hin jiru tokko maali zabana irraan tanaa namni biyya biraati waliin haasawa keessattuu ni kaafaa godhannaan viidiyoo dhaan waliin haasawuu jira suuraa walii erguu jira waan akkasiifaa akka keessa gabaabbatu namni gama fuudhaati. Maaliif akkuma walitti dhufuun jiru adda bahuulleen jira. Akkuma wal jaalachuun jiru wal jibbulleen dhufa. Akkuma wal tahiinsi jiru waliin mufachuun dhufa. Wanni akkasii suni shari'aadhaatti haati manaatii fi abbaan manaa uffatallee haa ta'u waan akka viidiyoo abbaa manaati haadha manaati jettanii abadan. Warra fuudharratti niyaa qabuun baana warra wal wallolli tokko dhumnaan viidiyoon san ol baati suuraan sun ol baati sagaleen bakka hin ta'u walitti dhufanii. Haadha manaati abbaa manaati nama biraatiif achi keessa qabeenya sumuunii takka haadha abbatti ganaa erguun hin jirtu. Agarsiisuu baattu baatii jirurraa wal jibbaa dhufa. Qoy shari'aatamtuutu nikaan haati tarakkabsiisu qabdirratti dirqama intatti takka qabeenya isa harka galchuun dirqama shari'aan jettu inuma hin jirtu. Sumuunii takka kennuu dhabuu dandeessi bakka shari'aan takka ta'e isii dirgeetu hin jirtu. Inuu masruufarraa qabdi. Uffatarraa qabdi. Nikaarra jiraame uffatarraa qabdi. Masruufarraa qabdi. Waan feete gaafatterraa fudhachuu dandeessi. Kasii immoo feetumaatii feetu walirra kaayachuu dandeessi. Baatii dabartee isarraa irriste riyaala 200 takka eessa geessite hin jiru. Kuni waan akkasirra rabbi sodaa qabaadhaa. Allah ana sirratti hin dhaabu obboleeyyan kiyya wajjin jireenya gaarii fi wal jaalaltii jidduu immoo fayyina isin haa godhu. Warra fuudharra garagalus yaada qabus rabbiin isinii haa tolchu. Tan barbaaddan tan jaalattan rabbi isinii haa kennu. Kanaafuu sodaa qabaadhaa. Diinagdee hedduurratti waliin cinqinaa keessaafuu bakka diinagdee dubartii tanarratti dhiirti suuta deemaa gunikaa hidhattan bakki bultii facaasaa jirtu tana wal shakkii dhiisaa maanaan dawwaliin barreeffama kiyyamaa turtee deebistaa sagalee tiyya turtee maa deebistaa dhiisa
namni kun hojii qaba mana namaa dalagaa yoo kasaa barreeffamni ati barreessite deebiin isaa ture kanaaf bultiin diigamuu qabdu akka tasaa dawwala kan kee yeroon sin deebisin kanarratti shakkiin dhufuu hin qabdu maaliif namni kun ni raanfata hojii qaba akkasi wal beekaa tasgabbiin walii beekuun بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أي شبكات هذه؟ وبركاته. شبكان كده أستاذنا رب سنة على فسو قالتوا ما سنين جنة جزاكم الله خيرا رب سنة الرجال لتوا أبو ترمذي بوينا إن شاء الله سين لي سكن تايو نرجعني نرجتني أكسيون ما كيسنو رب سنة الرجال لتوا مشروجي بارك الله لكم وبارك عليكم سنين جنة الرجال مشغولة تاني أربعة سنين بسوت أكسي